ሰላም ሰላም፣ እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ ወይ? ከኔ ጋር አልሐምዱሊላህ። እኔ ከመጣሁ ከኢትዮጵያ 8 ዓመት ሆኖኛል። ሳውዲ አረቢያ ላይ መስራት ከጀመርኩት ማለት ነው። እና ምንም አይነት ደሞዝ ሰጥቶኝ አያውቁም። ጆሮዬ ላይም ያው በዚህ መልኩ ማለት ነው ጉዳት ደርሶብኛል። Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhageettanii jirtanii hordoftoota kiyyaa obboleettiin keenya kun akkuma jetti waggaa saddeet mulu odoo damooza isii hin fudhatin tola dalagaa turte jechuudha obboleeyyiin kiyya. Mee maaltu isin dhagama odoo isin ta'e bakka isii kana yoo buutan obboleettii keenya kana maaltu isin dhagayama? Waggaa saddeet guutuu tola isaanii garboomtee sanirraan immoo miidhaan qaama isiirra gahe jechuudha. Miidhaa kanas kan isirraan gahe isaanuma jechuudha. Harka isiirraa fi gurra isiirraa argitanii jirtanii. Gurri isii citee jira. Harki isiillee akkuma argitan gadaannisa qaba jechuudha. Subhaanallah. Uummata akkana garaa jabaatu fa'a bira jirraa bara. Mee oduu isin ta'e bakka isii kana buutan obboleettii keenya kana mana namaa jechuudha. Waggaa saddeet tola jechuun miti guyyaa saddeet haga ulfaatu hin beeytan. Sa'aatii saddeet haga ulfaatu guyyaa saddeet waggaa saddeetii miti. Obboleeyyan akkanaa faayattu jira jechuudha kan ukkaamsamanii sagaleen isaanii hin dhaga'amin hagarra waggaa saddeetii kana guutuu tola kan dalagaa turan namaaf jechuudha. Tola waggaa saddeet guutuu affanamanii osoo mindaa isaanii hin fudhatin tola isaan gargaaranii jechuudha. Sagalee dhabuu nama sagalee isaaniif ta'u dhabuu warri biroo erga birrii fudhattee ittachi kennite duuba deebitee isaan hubachuu dhabuu irraa kan ka'e kun hundi ijoollee keenya ragaa jira jechuudha. Qixxeen tokko wanni biyyaa bahu kama sagaleen isaanii hin dhaga'amne kan ukkaafamanii akkanumatti tola isaan tajaajilaa jiran hedduudha jechuudha. Kalakkaamee dhumni kumaatamaan reebamaa isaan reebaa miidhaa qaama isaanii irraan gayaa garboonfatanii kan ukkaamsanii ergatan meeqa kamtu jira jechuudha. Akkan baane manatti cufanii sarraatanyaa zeegaa isiitiin wal arguu dhoorganii ukkaamsanii jechuudha. Akka nama hidhaa lafa jala hidhameetitti. Wallaahi kana yoo ilaala dhugaa rabbii hin ulfaata garaa nama guba. Mee isin maal jettan obboleeyyan kiyya? Sheer waliif godhaa sagalee ta'aafiin isiniin jedha haga danda'ameen. Namuu ka obboleettii kiyya odoo taate ana odoo taate jettanii bakka isii kana buutanii yaaduu qabdan jechuudha. Wanni isiirra gahe kun anarra odoo gahe maaltu natti dhaga'ama? Silaan akkamiin of godhaa jedhaatii mee of duuba deebi'aatii yaada. Waggaa saddeet miti sa'aatii saddeet tola isaanii dalaguun haga ulfaatu nuufis hintu beeka jechuudha. Warri mana namaa keessa jiru warri argitan jechuudha. Argitanii jirtanii mucattiin kun fuulli isii maadaatii dhumatee miidhaan qaama isii irra gahee sanirraan tola tajaajila waggaa saddeetii kana guutuu waa meeqa akkasiin dabarsite rabbiin isa bicha quba qaba jechuudha. Akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Sagaleen ol qabinaa safnee sagaleen kiyoo dhagamuu baate dhiifaman isiniin jedha. Haga danda'ameen mee ijoollee akkanatti rakkatanii rakkoo keessa jiran kan ukkaanfaman kana ammayyuu kunoo viidiyoo namaatiin gadi baatee sagalee ta'aa fi warri isii yoona hin jirtu lubbuun jedheetiin irraa bahee sabriin taa'aa jira haadhaaf abbaa isii. Nama itti iyyatan dhabanii akkaataa itti iyyatan wallaalanii yookaan immoo isii irraan deemte sanuuyyuu wallaalanii dallaaluma saniyyuu gara iyyatan wallaalaniiti kan isaan callisanii taa'aa jiran.
kunoo rabbiin sagalee isii dhageessiseera. Yeroo kana immoo isii sheer gochuu sagalee ta'a akka maatii isii bira ga'ee maatiin isii iyyateetiniin uummanni isii birmatu isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Waan akkanaa yoo argitan bira hin darbinaa. Waan qabdan irra miidiyaa fayyadamtan irratti posti godhaatii sagalee waliif ta'a isiniin jedha obboleeyyan kiyya biyya namaa keessa jirtan. Ka biyya biraa jiruyyuu sagalee taatanii ka biyya jiruyyuu sagalee taatanii warra akkana biyya ormaa keessa rakkatu kan sagalee ta'aa fi jabeessaan isiniin jedha. Akkasii obboleeyyan kee dhugaa rabbi ana baay'ee natti dhagahame baay'ee tokkoon jechuudha. Ilma namaa ta'ee namni kun itti hin dhagahamne hin jira jedhee yaaduu garuu akkasii isiniin jedha.